Maammad qabeenya kiyya hin dhaalini jee du'e bara. Maamma sun anaa miti dhaynee hubanna malee. Obboleessa keenya san ta'uu hin dhabu. Miraasa dhabee jiraachuu hin danda'u ganaan fuudhaafis deema. Eh? Ka maamma kiyyaati jee waan du'ee jiru abbaan keenya sanis. Rabbiin abbaa haqaa ni beeka. Yaa Rabbi abbaa haqaa agarsiis. Ni dandeessa. Dhaamsa inni dhaammate san gandi cufti haasawaa jira dhaamsa san. Namuu mataa oowwisaa jirti. Mataa oowwisaa jira nutillee nu oowwisaa jira. Bakka saniif jara sadeenuu finnee qabrii abbaa isaanii san akka bananii lafee isaa baasan. Abbummaan sunuu waan nu gubeefuu qaba. Inni sun yoo du'ellee numa gubata. Numa gubata. Lafummaan isaa san baatee nu haa dhuftu. Hin gubnaawe. Akkas goon. Akkas. Maamma yaaboo ati quban qabdu eedoon. Gandi girgiri jiraami ijoolleen wal qaqqaluu geessee wal diddiruu geesseeti. Ijoollee akka bara abbaan laal abbaa bara abbaa baasaatii bara maqaa fuudheeti ilmaan sadeeniifuu maamma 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 godhe. Gammachuun haadhaami gaafa deemtuu biyyaa haftuus na himi halkan immoo guyyaa halkan immoo guyyaa. Gammachuun haadhaami gaafa deemtuu biyyaa gammachuun haadhaami gaafa deemtuu biyyaa. Abbaan keenya kun nama siyaasaati immoo qabeenyaanis walitti hidheeti maqaas wal fakkaataa Mahammad jee waliin nu baasee walitti nu hidhe. Amma maaltu nu marame? Tokkootu jira ka qabeenya kiyya hin dhaalin jee Mahammad keessa san akkana hin taane qofaan sodaadhaan akkana ta'ullee hin fedhan yoo na ta'e garuu maaltu naa mala? Abbaan kiyya naafis Maammad baase. Obboleeyyan kiyya lamaaniifis Maammad baase. Dubbiin tun na dhibuun dhabdu akkam. An horii ni tiisa. Isaan horii tiisuun beekan. Qoy abbaan keenya kun maalumaaf akkanatti maqaa keenya sadeenuu Maammad baase. Qoy tana qofaa miti. Maqaan abbaa kiyyaa wanni Maammad nu baaseef ammaatis dhaamsa qaba jedha. Dhaamsi inni kaayate kun Maammad qabeenya keenyan dhaalii jee dhaamsa dhaammate. Dhaquun qabame manguddoo bira dhaqee qola obboleeyyan kiyya san bira dhaqee wal mari'achuu qabna kanarraa. Maammad qabeenya kiyyan dhaaliin jee nuuf sadeen keessaa haate murteessuu qaba. Ayya. Ayya baaboo. Baree Ibrahim gaafuu du'e san. Waa baay'ee nu dhaalee ture. Maamma qabeenya kiyya hin dhaalin ni jedhe. Maamma qabeenya kiyya hin dhaalin inni jedhe kana. Amma mucaan guddaan dhufee waan kana nu dubbataa jira. Akkamitti mee keessaa addaan baafnaaf mee? Akkatti addaa baafne. Ayya. Maamma sani nama gaariidha. Gaafa jiru. Ibrahim. Ibrahim sani. Ijoollee sadiin qabaa. Je'ee jira. Ammoo gaafa dursan takka ilmoo takka niin qabaa je'eeti ture jechuudha. Ammoo jara kana walitti yaabnee nuti ka. Arra waan rabbi booda nu aanseef. Dhaamsa inni dhaammate san gandi cufti haasawaa jira dhaamsa san. Namuu mataa oowwisaa jirti. Mataa oowwisaa jira nutillee nu oowwisaa jirti. Bakka saniif jara sadeenuu finnee qabrii abbaa isaanii san akka bananii lafee isaa baasan. Abbummaan sunuu waan Nu gubeefuu qaba. Inni sun yoo du'ellee numa gubata. Numa gubata. Lafummaan isaa tan baatee nu haa dhuftu. In gubnaawe. Akkas goon. Akkas. Waaqa san taanaan ijoollee yaamne lafee san nuu fidaa jennaan amma. Lafee san akkas baasan. Baaftee nuu fiddu. In gubna lafuma isaa sanuu. Achirratti addaan nu baate. Adda baatee. Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo sirraa fagaatullee carraa jiruutiin sin dagadhu wayyaa. Gandiyaa kakilee abaabilee kiyyaa na duraa mul'ata een warra kiyyaa. Gojoon keenya guddaan gubbaan faarachuunsaa yaadaan na mul'ata dallaa bal'oo. Maamad keenya. Oo. Yaaboo maqaan sirraa jijjiira gaarrallee ta'u. Hayyee qayyari booni ta'a. Qayyari bakka qayyartus numa ta'a qayyari. Yaaboo maqaa afaan warra magaalaa bartee qayyariin maali? Bar magaaluma tana galeetiin. Kunoo duraanis gaa. Yaadaan galte gaa. Yaadumaan gale haa. Ammas Eeyyuu tana keessaa sossooteen beektu yaadumaan galte. Yaadumaan gale boo. Qosee ati maaliif akkana obboleeyyan keenya keessaa badoo taate qoyati? Amma obboleessi kiyya tokko garte ariifa. Ariifa saniituun akkana nu marmarsu jira. Ati badoo maaltu si godhe qoy? Aboon hin beekaa kunoo guyyaas bakkuma agartu kana keessan oolaa galgala taanaan hin gala. Jireenyuma akkanaa kana jettutu jireenya akkanaa kana jiraachuu dadhabeetiin barra. Jireenya akkanaa kana jiraachuu dadhabdee. Wallaahi. Ati jimaa sa'a 24 jimaa si jaara tomboo balaa tana. Ifitti hafu soomanni dhiyaate amma akkam ta'uuf deemta? Yaaboo tanaafuu soomanni osoo hin geenye yooniif hin takka takka deebisee akkam jettamee yaaboo. Akkam baakkee taan sadi siin ga'uu bara. Firaa du'aa godhi. Wallaahi du'aa hin godhama firra ammaan tana. Qoy ati sijaaruma tana tombuma tana firaa dhiisime. Hayyee. Gaarii miti garuu qoysee miraasa keenya kana dachii teenya tana ilaammaan fuune ni beektaami. Akkaan hin fuuneef. Akkaan hin fuuneef gaa qabeenya kiyya Mahammadiin dhaaliin jee. Mahammadiin dhaaliin jeesan suma fakkaatti. Hoo anaa mitiin saaboo kanuma biraatu hunda malee ana obboleessa wajjin dhalachuu keenya aliif ollaa hundaan nu beeka. Abbaan keenya hin dhaalin jee Mahammad ilmi kiyya Mahammad qabeenya kiyya duuba Mahammad inni baanu suma gaa. Duuba gaafsan wayin dhageeyan osoo inni an dhagahin jee yoo du'ellee kaa. Yoo ollaan beekamee malee. Dhiigni keenyas takka nagartuu. Akkamitti akka kiyyaatti keessaati anaa dhaaluu qaba. Funyaan kanaan fa'aa abbuma kiyyaan fakkaaddaa nagartuu. Funyaan kam? Funyaan akka agartuu. Abbaan keenya bareedaa funyaan kee kana funyaan keessaa bareeda. Ilmoon takka takkaas olloonni baatii jaan duraanuu. Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo sirraa fagaatullee carraa jiruutiin sin dagadhu wayyaa. Gandiyaa kakilee abaabilee kiyyaa na duraa mul'ata een warra kiyyaa. Gojoon keenya guddaan gubbaan faarachuunsaa yaadaan na mul'ata dallaa bal'oo. Qo'itti dhiisisan. Hayyee iseet. Amma laal meelooza kanaas ni nyaaddaati. Hayyee gaa jimaan isa duudhaa ati qishoon. Yaaboo jimaan tuqaa wayii reedha. Afaanuma naasee haa maali? Laa waan takka irra walii galuu qabna akkam. Sagalee ol kaase sagalee if keessatti nawwaaliin nyaati. Hin dubbattu. Duraanis Oromoon numa jette. Maal jette Oromoon? Nama callisuu fi bishaan taa'u. Nama callisuu fi bishaan taa'u. Nama callisuu fi bishaan taa'u. Wahumaa akkana na callisiisee bara. Maaltu si callisiise? Abbaan kiyya Mahammad naan jee atis Mahammadi. Obboleessi keenyaas Mahammad. Obboleessi keenya kaanis Mahammadii mi? Eega akkas jeefuu ammaan tana anis miraasni kun Mahammad kiyyaati jee waan du'ee jiru abbaan keenya sanis. Ati laal. Wanni dhageenyu abbaan keenya waan jedhe dhageeffadhu. Hayyee. Mahammad qabeenya kiyyan dhaalini jee du'e bara. Abbaan keenya. Mahammad qabeenya kiyyan dhaalini jee kun see Mahammad kami? Nu keessa ka inni hin dhaalin jee kun waa keenyaa miti. Mahammad qabeenya kiyyan dhaalini ka jee kana if keessaa baasuu qabna. Mee Mahammadummaan qabeenya keenya hin dhaalin jeen sana katee ilaalla. Ana moo sii moo obboleessa keenya kaan? Aboo dhayineetuma hubanna yoo ana taates taates malee. Akkam? Naaf ati murteessuu hin dandeenyu kaa isaas hojii dhalanne atis hojii dhalanne anis si wajjin hin dhaladheemi. Miraasa ka dhaaluu qabu anuma. Maaliif anumaa dhaaluu qabu malee? Akkamitti ati dhaalta? Anaa dhaaluu qaba. Abbaan keenya Mahammad qabeenya keenya hin dhaalin jee Mahammad suma ba'ana malee. Mahammad sun anaa miti dhayinee hubanna malee. Obboleessa keenya san ta'uu hin danda'u. Miraasa dhabee jiraachuu hin danda'u ganaan fuudhaafis deema. Ganaan fuudhuu deemaa mi? Ati moo? Anis ganaan fuudhaa. Ganaa waa hedduun eeggata anillee ayi hin ta'u inni kanaaf. Ayi maal jaansa boo jarri? Namni gaggabaabaan fa'a. Dhalaa tanatti fi harkata. Ati akkamittiin fuudhiin ni garu? Yaaban duraanis ififis diimaadha gizeen if ilaalu. Kaameeraa ilaalina. An gizeen if ilaalu ififis diimaadha. Eessaan diimaa? Dhalallee diimtuu malee gurraacha akka hin feene ni beeyta. Tanuma sabuma kanaan as ga'uu dandee malee waan biraa mitiiti. Dhayinee hubanna boo. Isa taatus ana taatus malee akkana ittee kan agarre. Qalbii nan cabsin jee. Qalbii na cabsuun qabdu hawaatis. Ayi. Waan addaati. Amma waan isin jee dhagee. Maal odeessan saboo? Aboo? Wal sobuun hin ta'uti. Alii fi olla qabnaami. Munoo haa abbaan raddaatis ni jira. Yoo dubbiin karaa heeraatiin kan ilaalamtootes heeruma sana dhayine malee. Na laalaa jee. Silaalumatti hin jira kaa. Maa bika biraa sodaa miti. Anuma laalaa. Gaafa awoo nan sodaachisin gaafa duraa na sobdeetuma na sodaachiseetuma natti asiiti amma tanaafuu aalii fi olla qabna. Haaluma san bira dhayneetuma waan aaliin san jettutti yaanaati ka'e woonun. Adeero nagee qabda. Nagee ami fayyatti. Raajiruutini siin dagadhu aniyaa. Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo sirraa fagaatullee carraa jiruutini siin dagadhu aniyaa. Gandiyaa kakilee abaa. Yaa raasootii takkaas yaadeetiin jira. Mee raasootii takkattis dawwalee anna yaaddu isin anumaa isii yaadaa obboleessoo. Yoo ta'an numaa dhiisi raasoon tun naan taane raaziyaan barbaaddadha. Raaziyaa saniin barbaaddadha. Raasoo yee nagee qabda fayyaadha. Way Usmaan nagee qabdani fayya wallaahi nagee qabdani maali maal taate? Nagiyaami. Aboo bar dubbii takkanumaa dhagee. Aboo dubbii teenya takkaatu na dhibe isaa barra. Akkam maaltu maal ta'e jaan? Aboo waan hin ta'in jira waan hin ta'in qabnaasa. Mucaa isin Mahammad abbaan nama sadiif Mahammad baaseemi? Egaa aboo abbaan keenya maqaa keenya waliin nu hidhee maqaan keenya wal fakkaataadha. Aboo bar Mahammad dhugaa lamaa bar. Sannumaan beekaa bar. Ni beeyna dur beeyna waan laal tur taate. Abbaa keenyaatu akkam jeeseeta? Abbaan akkam jee? Mahammad tokko. Miraasa kiyyan dhaalinii jee. Awwaliin na sodaachisu jiru Mahammad. Mahammad kun gaalama. Tokko gowwaa jira tokko shaatiraa jira shaatira. Shaatira tokko jira dhugaa keetti. Ayyee duuboo. Amma dachiitii hin dhaalinii jee san akka anan taane sodaachuu jira saahiba kiyya. Sin taatu ati bar isin laal namni gaarii tokko gowwaadhaami. Ha gowwaa san waluma fakkaattanii dhugaa. Takka xiqqishoo takka akkanatti garaagarummaan qabdan. Ka shaatiraa sun magaalatti iyyaalummaan dallee jala dhalate. Dallee jala dhalate sun. Saniif akkana nama goggooti. Amma akka nan taanes na ta'ullee hin fedhu beektaa. Sin taatu abshir wallaahi. Mala nu dhahiiti waliin dhahii isaan kana. Mala tokko jira gaa manguddoo takkaa jira manguddoo lameen takka. Ganda gamanaa ganda Usmaan. Ganda Usmaan san dhahixeeti. Dhahixanii jechuu yoo inni kan dachii kophaan fudhadha jedhu taate. Ganda Usmaan san ni dhahitan. Ganda Usmaan san dhahixaniiti. Manguddoo sanii jira manguddoo waa beektu. Tasaahiba abbaa keetii. Hin yaadattu ati xiqqishoo xiqqishoo gaafa ijoollee kana achi dhaqee bira qaqqamawu. Nu biraa ni dhufan isaanuu. Akkasiimi manguddoo san bira dheeyxa kaatee. Manguddoo san bira dheeyxa manguddoon gaa akka itti baastu isii beeka. Taate. Akkasiiti Usmaan kiyya hin rakkatin. Rakkoon wallaahi rakkoon si mudatte na mudatti. Amiin.